Sarara waan islaamummaa irraa nama baasuun dubbachuudhaan. Maatti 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 waan islaamummaa nama naqu ofitti. A'aa ta'e irraa nama baasu. Samaa laasaa. Intaltinis taateef. Intaltinis taateef intalti bareedduudha. Taateef ani sheekaan qabaddaa sheekaatu rabbi bira nageessaa yoo jaan rabbii fi jidduu sun luba godhan. Duuba amiirri muuminaa san nu harkuuf baatus rabbiin amiira muuminaa nu harkaa jetteen. Maaliif seenaa Umar Abdulaziz himuu barbaadde? Aannaniif bishaan hin naqinaadhaa, deematti sukkara hin naqinaadhaa. Mucaa gowwaa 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 tokko qabdi. Duuba amiirri muuminaa wayii nu dhagaa jetteen. Amiirri muuminaa ammoo hulaa jalaa isaan dhaggeeffachuu jira. Gizee waa xiqqoo taphate hulaa laalaa, gizee waa xiqqoo taphate hulaa laalaa, gizee waa xiqqoo taphate hulaa laalaa. Harka mataarra kaayyattee uu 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 jette. Hulaan kunoo haa jeen. Yaa guufa hulaa tanaan baana manaan baana jennaan. Duuba ummaa hulaa eeginaan jettee wayii mana eeginaan jettee jennaan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ما بعد. دعوتوتا خينيا خبجمتوتا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تون سغنتا ماتيتي سغنتا ماتي سغنتا واتي. الراز انيو قبدي نو دفته چون كيسن نولم. مه علم مخيه خيساين tokko isinii qabee dhiyaadhe dhiyoo tana maalin isinin jaagaa sagantaa teesiraa tiyyaa maasha Allah hedduu irraa gammaddanii isinis rabbi ilmaan keessan irraa isin haa gammachiisu. Mee arraas ilma kiyya tokkotu na bira ta'a. Mee ilmi kiyya isin irratti haa salaammatee dura isin simatu. Mee bismillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، دعوتوتا في أردفتوتا كنيا كنا يوتيوب بابا خيارنا دعوتا يرتن هندنو بكبير تاني السلام من ربي سناغو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله إسن الرب كبوي دعوتني سلامتا سنجي. مسبوكا. اسمي عبد العزيز الجمالاجي. خلاص مال برباد در مجان أمان درا وبليان كي يغيسا عبد العزيز خجام أبا عمر أبا عبد العزيز إنسان كبيرته أتي أبا عمر عبد العزيز سنجاني. مالف. مقايا أبا عمر عبد العزيز عمر عبد العزيز. درو قبضة علمه. تمال لانجت قافي علمه قافي علمه ربين سيقنه مجاخي عمر بافتافين أنجت. أكنا ما شاء الله دقيزني. يرو باي يعني مقا جولة ديرا خيستو مقا ورا سلفا فوري أست تسديبسو مقا ورا دروسون أست تسديبسون باسو في جالدا. عبد العزيز كنا الرول كم نافياتي. أمان ذاتي في أن الرول كم نيسيم مصاب بافتي في أن عبد العزيز باسف. أتشي بودا هيت أدر بندوبة. أكو ما تو كنا مني كنا بيتا مقام كنا رجود دارة جاني نبي بيتا نمره. لكي أنا قلتنا متي عمر عبد العزيز نف كيس أباسو فراجي نتين. يا ربي نجيم أفه تامي بيتين کرتے فولدرت تهما في إن شاء الله جيني. هيت أدر بنو يروسدي مرة سدي هيتان عبد العزيز رنابي ما أنا دوب عبد العزيز شو جالته؟ Hedduu jaalata? Hedduun jaaladha. Maqaa Abdulaziz jedha. Asumaanuu wanni inni isin jiru daawwattoota keenya maqaan hedduu ta'asiira qaba. Ta'asiira qaba jechuun kaayyoo qaba maqaan. Namni kun hundinuu kolloo inaa yandahu bimaa fihi jenna. Weelkaan hundinuu uuma isa keessa jiru raasa. Yoo nifimma fakkeenyaaf diroo aannan keessa buuftee aannanuma raasa. Yoo bishaan keessa raaftee bishaanuma raasa. Yoo nifimmoo deebitee gaaza keessa keesses zeeta keessa keessus eegee keessa keessus keessa neetus wooma keessa jiru raasa. Akkasin maqaa namni wooma qaburraa maqaa baasa. Maqaan kun hedduu ummata sahaabootaa ummata taabiyyoota hogguun yeroodhaas deebisu ummata sanii wal nama barsiisuu keessatti shoora guddaa qaba. الشيخ صالح الفوزان حفظه الله ورا الدنيا رجلا علماء قدو اسلام الرا tokko. Kitaaba Alwalaa Walbaraa fil Islaami jedhamu keessatti attasammii bi asmaa'ihim jedhe. Wantoota gartee warra ummata gaggaarii maxxanfachuu jedhamu keessa maqoota isaanii baafachuun ummatoota gaggaarii maxxanfachuudha jedhamaa jedhee dubbate. Asumaanuu waan inni isin dhaamuu barbaadu jechuudha. Abdulaziz kiyya. Yaa abbaa. Daawwattoonni kun isin jedhan laata maaluma nuu fidee dhufee jedhanii laal xaragatanii, inni hoo har'a maal qaba jedhanii maal inni dhiyaattati warra? Ani akkuma obboleettiin tiyya teessiraan taniin akkaan jaaladhu, sagantaa ati dabarsite keessatti waa'ee islaamummaa nama tokko dubbattee, anis har'a waan islaamummaa irraa nama baasuun dubbachuudhaan dhufe. Maalitti maalitti? Waan islaamummaa irraa nama baasuun dubbachuu. Waan islaamummaa nama naqu fiddi? A'aa, ta'e irraa nama baasu. Samaa laasaa. Obboleettiin tee waan islaamummaa nama naqu dubbatte, ati waan islaamummaa namarraa baasu dubbatta? Eh. Maaliif? Fakkeenyaaf, amma namni tokko uduwatee waan uduwa diigu kan beekne akkanumatti taa'uun sun sirriidha. Nuti hin waddaannu gisee salaataa. Yeroo salaataaf yaadu ni waddaanna. Namni tokko uduwatee waan uduwa diigu kan beekne akkanumatti taa'uun sun sirriidha. Ahaa, sirrii miti. Waa uduwa diigu baruudha qaba. Saniifis waan islaamummaa nama naquus baratanii waan islaamummaadhaa nama baasus baruu qaban. Ahaa, akkatti dalaganiif, waan islaamummaarraa nama baasu sun akkatti dalaganiif. Akka firraa eeganiif. Akkasi akka firraa eeganiifi baratan malee firraan eegan jechuu keeti. Maasha Allah, waan hin jedhu hin qabu gaa. Ni dhageessanii mi? Namni waan islaamummaa nama naqu barate waan islaamummaarraa nama baasus baruu qabaa, yoonii fi bare malee akkami firraa eegaa jedha. Anis isinis walumaanuu waan islaamummaarraa nu baasu san irraa caqasna. Mee nuuf dhiyeessitaa? Akkamiin nu dhiyeessita mee? Khuxubaan hin dhiyeessa. Khuxubaadhaan hin dhiyeessa. Hayyee, qaceelloon dhaggeeffanname, anis daawwattoonnis sha jennee dhaggeeffanna. Tuqi mee. الحمد لله الذي رضي لنا الإسلام دينا، أحمده تعالى وأشكره إلى الإسلام هدانا، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلى السعادة دعانا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين تجنبوا نواقض الإسلام لئلا يبوءوا بالهلاك والخسران، والتابعين لهم وعنا معهم إلى يوم الحق واليقين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله تعالى. Obboleeyyan kiyya, gabroota Rabbii, ummata Muhammad, ummata Islaamaa, lubbuu tiyyaan jalqabee teessanii lammeessee sodaa Rabbiitiin dhaamaa. Eegaan lubbuu tiyyaa dhaamee teessanii dhaame. وحافظوا على الإسلام, islaamummaa irratti ifadhaa, islaamummaa jabeeffadhaa. قال الله تعالى, Rabbiin akkiniif jedhu: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون jedha. Yaa warreen tokkummaa too dhugoomsitan, Rabbii keessan sodaadhaa, hanga sodaa isaa duuti akka isin hin sardine, haala isin islaamummaa qabdanii malee duuti akka isinitti hin dhufne. Islaamummaa dhoggaa jaal waan seenaniinii fi waan baaniin qabdi. Akkuma shahaadateenii fi waan shahaadateenii fakkaatuun seenanitti waan islaamummaa irraa nama baasu baay'eedha jira. Waan islaamummaa irraa nama baasu ka duraan duraa الشرك بالله تعالى, Rabbii ol ta'e shirkii godhuu, isa cinaa waa qabuu, isa qindeessuudha. Lammaffaan waan Rabbii fi ifi jiddu sulluma godhuudha. Sadaffaan waan Rabbiin jeerra tanabiin jeerra waan biraatii irra guutuudha yaaduudha. Afraffaan waan shari'aa islaamaa irraa takka jibbuudha. Jaaffaan, shanaffaan waan shari'aa islaamaa irraa takkatti qoosanii hanjamaa godhuudha. Jaaffaan sihrii yookaan falfala dalaguudha. Torbaffaan kaafiraa wajjin muslima irra tumsuudha. Saddeettaffaan gariin namaa shari'aa irraa bahuu ni danda'a yaaduudha. Sagalaffaan diin Rabbii kan baranne kan ittiin dalayne irraa garagaluudha. 10ffaan nama waan amma dubbanne tanarraa takka qabu kaafiraa miti jaanii irraa falmuudha. Saniifuu warra islaamummaa irratti ifatu Rabbi nu haa godhu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، هذه نواقض الإسلام العشرة. وان إسلام مرة نما باسو، وان أكا وان ودو ديغو دو نمر ديغو وان إسلام ما نمر ديغو وأخذ الندوبتان. Caqastanii mee Abdulazizo. Wanni islaamummaa irra nama baasu ka duraa shirkii dheetteessa? Maali shirkii jechuun? Shirkii jechuun fakkeenyaaf waan rabbiin ta'iniif qaluu, waan rabbiin ta'iniif qodaa godhuu, muka gabbaruu, dhakaa gabbaruu. Kanneen kana jechuudha. Rabbii fi if jidduu sulluma godhuun hokkame? Rabbii fi if jidduu sulluma godhuun ani sheekaan qabaddaa sheekaatu rabbi bira nageessaa yoo jaan rabbii fi if jidduu sulluma godhan. Ammoo yaa rabbi akkana naa ta'i, yaa rabbi akkana naa ta'i jaaniituma isa kadhachuu malee ani sheekaan qabaddaa sheekaan rabbi bira nageessaa jechuun shirkiidha. Kallattumaan rabbi kallattumaani rabbi kadhatan. ما شاء الله مبروك عليك ربي فتح الله عليك ربي ilmi si haa banu. آمين. Bakka dhiiraa bakka gartee ulamaa sanii rabbi si haa ga'u. آمين. Tun waan rabbiin jeerra tana biin jeerra maal jetteesa? Waan biraatii irra guutuudha yaaduun. Akkam jechu sunoo? Fakkeenyaaf waan rabbiin jeerra tara rasuulli rabbii jeerra sallallahu alaihi wasallam. Waan isaan lamaan jaanirra tanaarra nama fudhachiisaa tanaarra boqonnaa qabaa maal maal jaanii namni akkasii amantii irraa ba'a. Tanaarra ammayyooytuudha aadaa haa taatu heeraa haa taatu seeraa haa taatu waan akkanaa tana. Sun sadii waan rabbiin jeerraa waan shari'aarraa takka jibbuu guyennu qabe fakkeenyaaf. Waan shari'aa islaamaarraa hijaaba fa'aa salaata fa'aa daawaa godhuu fa'aa quraana fa'aa du'aayii fa'aa tana keessaa yoo takka jibban amantii irraa ba'an. Tanatti hanjamaa godhuun hokkame? Tanatti hanjamaa godhuun maal tuni hin taatu hijaaba fa'aa baananii salaata fa'aa. Maarra haga hoggattan? Hajjii fa'aa. Maarra hajjii jaa ooltan? Maarra hajjii jaa ooltan namni ji'ee qishinaa itti godhe amantii irraa ba'a. Maashaallah maashaallah. Siiriin hokkame maali siiriin? Siiriin waan namaan dhamaasan takka jira. Namni san namaa godha ammas namni san naa godhi jee ammas amantii irraa ba'a. Ajaba maashaallah. Siiriidhaa fi falfalaa sitti dhiyaachuun gaarii jechuudha. Dhiyaachuun gaarii. Akkana. Kun ammas kaafira wajjin musliima irra gargaaruun hokkame? Fakkeenyaaf amma obboleessa tokko qabda yoo obboleessi san kaafira ta'es. Hayyee fakkeenyaaf. Fakkeenyaaf musliima irra yoo wajji tumsite amantii irraa baasaniif. Obbolummaan dhugaadhaa obbolummaa imaanaati. Obbolummaan dhugaa obbolummaa islaamaati. Akkana ta'e islaamaa ta'e imaanaa taana maashaallah. Tun ammas yeroodha dubbattee maal jettee gariin namaa shari'aarraa bahaa yoo ni fi yaaddee jette maali gariin namaa shari'aarraa bahaa yaadu akkam jechuudha? Fakkeenyaaf nama ooliyaan samii gubba arshii gubba salaattii yoo jira ammasis nama yoo amantii irraa ba'anis mirga qabanii amantii islaamaa irraa namni ba'es mirga qabaa nama jiruufaa jira namni akkas jees amantii irraa ba'a. Amantiin islaamaa tana qabachuun dirqama yoo jechuu baatte abbaan fadhanii qabata abbaan fadhanii dhiisoo jettes amantii irraa baata jechuudha. Hayyee tadhagaa dubbiin kun kanatti aansinee kan baranne katti hin dalenne diin irraa garagaluu jennee tun namoota waan kana dubbatu maal waan dubbanne tana qabu takka kaafiraa miti jiyoon irraa falman amantii irraa bahan jennee gaa. Maashaallah booda irratti gaa islaamummaa anaafis isiniifis rabbi haa tiisu jee mucaan akkasuma isin hin jenna nutis islaamummaa rabbi nu haa tiisu isin hin jenna. Mega Abdulaziz arra nawaaqidul islaam waan islaamummaa irraa nama baasu qorna dubbattee daawwattoota keenya iddumaanuu waan isin hin jedhu aadaa haa godhannu keessummaa ilmoo fi wajjiniin haasa'uun abbaan ilmi abbaa abbaa kiyyaan keessummeessa jee haasa'u abbaan ammas ilma kiyyaan arra haaseessa jee haasa'u aadaa haa godhannu yeroo aadaa godhanne yeroo baay'ee waan hin arku yoo bakka takka ta'an abbaan fi ilmi haasawa faalla faalla haasa'an mataa gubbaa gadhawa abbaalleen kainurraa maal beektaa mija inninis dubbuma fungaagaa takka godha daddarbata yoo nama biraa bira taa'e immoo awoo bira mucaan hayyuudha bira ilma baluuti jeniiti hiriyyaa abbaa saafaa bira malee abbaa isaa biratti hedduu yeroo baay'ee neetworkiin hin seentuuf aadaan sun aadaa boodatti aantu aadaa kuftuudha waan taateef gaaf tokko waan inni hin irraanfanne yeroo darasummaa jirru saahiba kiyya tokko wajjiniin ganda isaanii dhayne nama wajjiniin qaraatii qaraanoo yeroo dhayne abbaan isaa san odoonii fi ulamaan tahin nama uumamaan akkana xabi'aa bareedduu qabu. Yaa bogguu wal dubbisan ani abbaa gaafaniin arge hoo yoom dhufte fayyuma nagaa yeeta bakka teette kannee akkami gandii hoo fayyuma qabanii yeroo akkam dhufte duuba harma je'uun arki'an aboo kuni kaa bar jarri saahibbanii malee. Walirra dhumanii aboo balu fayyuma aboo nagaa alhamdulillah gandinis fayyuma qaban ka awoodi turte immoo dhiyoota waliin hin jedhanire. Wallaahi wanna tun ijoollummaa keessa akkasin naafte duuba hedduu naafte. Galgala akkana waarii mana teenya yeroo mana teenyu isaan kun laalaasaa akkanatti walitti qaban saahibban dur wajjiniin kubbaa taphate obboleeyyan duraan gartee saahibban duraan loon gaara wajjiniin dhorke kagaala loon re'ee waliin tiise kana malee namni jiru jira kana ni dheegi. Bar ijoollummaa yeroo san maaliin qarasa toora riyaadaa kanaan qara'uudha jira. Laakiin ammoo hedduu na dhageemte sammuu keessatti naafte akkin hin jeen isa saniin dhugumaan abbaa keetii hin jeen wallaahi abbaa kiyyee hayyaa akkuma nama waan hidhaa si wajji taphatee si wajji naasaa kan nuti abbaan kiyya akkanuma beena jee. Wanni hin je'uufi gaaf tokko Umar bin Khattab biratti hoggaanii fi maali zabana Umar bin Khattab hoggaanii fi ijoolleedhaa wajjiniin namoota hin taphanne haasawni haasawame seenaa keessatti beekamaadha dheereessuun barbaadu asumaanuu aadaa godhannee ijoollee taraa takka wanni ijoolleen saahiba badaa qabaattuuf maaliif si yeroo takka hin godhiniif si yeroo takka hin godhiniif yoo dhibate yeroo takka gootee fi wajjiniin taphattee wajjiniin sheekeessitee wajjiniin haasoyitee khalaas sa'a takka sirraa harkatte ijoolleen asiin sirraan as buutee taphattee achi jettee saahiba badaallee birraa dhiifti yookiin alatti kabiraatiitu qabu isiniin jecha. Abdulaziz kiyya mee sagantaa yoonii fi dhaabne malee maali yoonii fi dhaabne malee ani immoo walii fixadheetiin jira waan inni si gaafadhu sagantaan si haftee jirti? Naafte. Mee maaltu si hafe? Seenaa Umar Abdulaziziin himuu barbaada. Maaliif seenaa Umar Abdulaziz himuu barbaadda? Waan maqaan kiyyaaf abbaa Umar Abdulaziz ta'eefin daawwattoota ibsuu barbaada. Hayyee mee waan irraa beektu? Umar Abdulaziz jechuun nama ajaa'ibaati. Nama hijiraa nabii irraa bara 61 dhalatee 101 du'e. Akkana jechuun bara waggaa 40 jiraate. Wagguma xiqqaa kana keessatti seenaa kan nama dinqisiistu dabarse. Umar Abdulaziz jechuun nama umriin isaa amatuma 40 du'e. Hayyee. Umar Abdulaziz jechuun haati ummaa isaa waan ajaa'ibaa takka dabarsite. Bulchiinsa Umar ibn Khattaab keessatti. Gaafa bulchiinsa Umar ibn Khattaab kun waa rakkoo namaa baruudhaaf mana namaa jala deemee waa dhaggeeffata. Osuma deemuuti mana tokko jalatti haati mucaan haati intalasii takkaan akkina jetteen yaa intalatti jetteen deemi isaa sanirraa aannan ilmi bishaan itti nu naqii ganama haanuu dilaatu ganama deemnee gurguranna jennaani. Halkani gaa Umar ibn Khattab mana namaa jala dhaggeeffata? Mana namaa jala deemee rakkoo isaanii dhaggeeffata. Maaliif? Rakkoo sun hin baruudha. Rakkoo san baruuf. Soni duuba haati maal jetteen intalaan? Haati intalti haadhaan maal haadhaan akkini jetteen? Haadhaan intalti akkini jetteen? Haadhaa dura haati maal jetteen? Haati saa sanirraa aannan ilmi ganama bishaan itti nu naqii ganama deemnee gurgurannaa haanuu dilaatu jetteen. Hayyaa heddummaatu. Hayyee. Sanii intalti akkini jetteen yaa ummaa amiirri muuminaa sabsabaa nu baasee walgahii keessatti aannani bishaan hin naqinaadhaa jee nu himne jennaani. Aannani bishaan hin naqinaa? Aannani bishaan hin naqinaa deematee sukkara naqinaa jee nu himne jennaani. Duuba amiirri muuminaa wayii nu dhagaa jetteen amiirri muuminaa immoo hulaa jalaa isaan dhaggeeffachuu jira. Amma amiirri muuminaa wayii nu dhagaa jetteen? Inni hulaa jalaa isaan dhaggeeffachuu jira. Duuba amiirri muuminaa wayii nu dhagaa miti intalitti qici amiirri muuminaa mana isaa jira intalitti qici jennaani mucaan maal jetteen duuba amiirri muuminaa san nu arguuf baatus rabbiin amiira muuminaa nu harkaa jetteen. Haati achumatti haaya jettee cal jettee. Rabbiin maal jettee? Rabbiin amiira muuminaa. Amiirri muuminaa nu arguuf baatus. Muuminaa nu arguuf baatus rabbiin amiira muuminaa nu harkaa jetteen. Hayyee. Akkasitti haati haayaadhaa jettee cal jette. Achuma rifattee firraa hojjaate. Mucaan ammoo hanquma irraa ilmanne gurgurannaa jetteen. Hayyee. Amma Umar ibn Khattab Fiigaa galee manatti. Mana isaatti galee mucaa isaa tokkoon akkana jeen, yaa ilma kiyya jeen, intala takkaa jira jeen, mana bikka akkanaa bikka akkanaa bikka tulluu akkanaa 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 jeen milikata itti himee deemii fuudhii jeen intala sayyoosii taate jennaani haaya abbaa Mana ede dhaggeeffate san. Mana ede dhaggeeffate san. Intala san deemii fuudhii jeen yoosii taate jennaani haaya abbaa kiyya jee gisee mucaan kute. Ulaa daddeeti hey warri seenuu seenaa gatta akka fayyumaa nagayaa jeetu intala teessan tanaan fuudhuu barbaadaa jeen. Intaltinis taateef. Intaltinis taateef, intalti bareedduudha taateef. Amma hogguma kanatti isaan gagammadan ilma mootiitii fi gagammadanii. Eessaa Rabbiin ilma Umar bin Khattaab nuu fide jedhanii. Eessaa Rabbiin ilma isaa nuu fide jedhanii gagammadanii kannaniif intala. Intalti san haadha Umar Abdulaziz dhalte. Maashaallah, hayyee Umar Abdulaziz. Umar Abdulaziz. Nama haadha akkasiirraa dhufe jechuudha. Nama haadha akkasii sanirraa dhufe. Hayyee. Itti nuuf uftamoo duuba seenaa isaa? Seenaan isaa hedduudha. Guyyaa biraatiin isin ibsa yoo Rabbi jedhe. Inshaallah. Duuba hamma xiqqaa kana yaa Abdulaziz akkanuma nu garsiifte hoggaan ibn irraa dhuftu dhiiftu seenaa ilma akkasii san Rabbi si haa godhu. Amiin. Atuu ilma akkasii Rabbi si haa godhu. Amiin. Daawwattoota keenyaas ilmaan akkasii Rabbi haa godhu. Amiin. Haya mee Abdulaziz kiyya gaa maashaallah seenaa Umar Abdulaziziin haadha yoonii fi laal mee jecha san gallaala yoonii fi amiirri muuminaa nu arkuu baate nu dhagayuu baate yookaan Rabbiin amiira muuminaa nu dhagayaa ta'etteen ajaa'iban jettanii Rabbiin ammaas fuudhee akkasumatti isuma sunuu warra mootiidhaan haqee laal intala san. Ellaanuu jechi gaariin rizqii namarraan fageessu umrii namatti asin dhiyeessuun baanan dhugaadha. Mee xumura irratti gaa eegaa seenaa Umar Abdulaziz gaafa biraatiin bal'inaan isinii dhiyeesseette waan goofataa faa silaa takka nu irra buuftee ni feena. Ni qabda? Ni qaba. Hayyee mee yoo ni qabatte. Gaaf tokko haadhaatu jira. Mucaa gowwaa tokko qabdi. Amma haati magaalaa dhaquu feete. Magaalaa deetee waa bittee dhufuuf feete. Hayyee. Amma mucaa sii kanaan akkana jettee yaa ilma kiyya jetteen hulaa tana eegii hanqaan magaalaa dhaqee dhufuu ganda kanaatu jira hanqaan magaalaa dhaqee dhufuu mana kanaan deeminii hulaa tana eegii jetteen. Hayaadhaa jeen gisee haa tuqutte asii achi ilaaleetuma ijoollee jirra kubbaa taphachuu jirtu arge. Isa ummaan tiyya maal naan jette ummaan tiyya maal naan jette jeeti boodarra ummaan tiyya hulaa tana eegi naan jettee miijee hulaa irraa buqqaasee dirree kubbaa geessee. Hulaa eeguudhaaf. Hulaa eegettee nimi dirree kubbaa geessee gisee waa xiqqoo taphate hulaa laalaa gisee waa xiqqoo taphate hulaa laalaa gisee waa xiqqoo taphate hulaa laalaa. Dhaamsa haadhaa sun eeguufi hulaa baasee hulaa eegii jette. Hulaa eegdaan kubbaa taphachaati hulaa eega. Kubbaa waa xiqqoo gisee taphate huluma eega. Osuma akkana hattuu nama dhuftee akka mana darsa keessa jirutu luggootee kutte. Ayyee. Amma gisee haati dhufte isaafis daabboo bittee raashiina faa kuduraa faa bitteeti gisee dhufte meeshaan takka mana hin jirtu akkasuma gatteessee harka mataarra kaayyattee uu jette. Ijoolleen amma haadhaa garanii fiigaa dhaqaniituma mucaa sanitti himan isaa kubbaa taphachuu jiru. Ummaan ta'e akkana iyyuu jirti hattuu mana hattuu hulaa hunda buqqaafattee maal maal jedhanii gisee itti himan. Ahaa hulaa tanaattuun fuutee seete deemeetiin itti geesse jee hulaa qonyee irra kaayyataa fiigaa ummaa isaatiin dhaqe. Gisee ummaa isaatiin dhaqe. Ummaa maali alla ummaa maal taate yennaani yaa mucaa hulaa eegisiin hin jenne kunoo haa hulaan kunoo haa jeen yaa guufa hulaa tanaan baana nan baana yennaan mana eegisiin jee hulaa eegisiin jee yennaan duba ummaa hulaa eeginaan jettee wayi mana eeginaan jettee yennaan yaa gowwaa hulaa kunoo manni ni jiraami jeen baraattuun mana nan bifne yennaan kunoo manni ni jiraami kunoo haa qorqorroonis gidaariinis ni jiraami yennaani yaa gowwaa mana kanaan baanaa darsaan baanaa bee darsee yennaan duuba ummaa darsanii eeginaan hin jee silaaniin keessa silaanii eegaa yennaan. Akkas godhe, akkasii haadha cabsee jechuudha. Akkasitti haadha cabsee darsaas manaa dhaban. Ijoolleedhaan akkam jetta? Amma gowwaa akkasirraa isin haa baraaru jimee ijoollee isin. Gowwaa akkasii sanarraa Rabbi isin haa baraaru. Maashaallah, maashaallah. Abdulaziz kiyyamee dura du'a inaa godhi haa. Du'a inaa godhuudhaan barbaada akka ta'e siraan naa goote sanatti. Rabbi si haa milkeessu. Ameen. Umrii siif haa dheeressu. Ameen. Hajjii si haa geessu. Dhaqeetii jirallee dhatti si haa deddeebisu jechuudha. Itti haasa si haa deddeebisu. Ameen. Rabbi jannata si haa naqu. Jannata Ameen. Rabbi siif haa kennu. Ameen. Caayaa jannataa Rabbi si haa teessisu. Ameen. Bishaan jannataa Rabbi si haa baasu. Ameen. Nyaata jannataa Rabbi si haa nyaachisu. Ameen. Makiinaa jannataa Rabbi si haa oofsisu. Ameen. Biyya subhaana rabbika. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله، ربين سيها قدس. Amiin. دين الرس سيها قدس. Amiin. سيفي ilmaan keenya obboleeyyan kan keetis waliinuu waan gaarii waan guddoodhaan Rabbi isin haa gahu. Amiin. Akkasuma ammaas saahibban kan kee, shariikan kan kee, barsiisota kan kee, ummaatan tee hunda Rabbi haa milkeessu. Amiin. Ka kaameeraa duuba dhaabbatee si waraabus Rabbi haa milkeessu. Amiin. Daawwattoota si gartee daawwachuu jirus Rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Ilma kiyya wayin sii dhaama. Haa. Wani inni sii dhaama. Laa tushrik billaahi, dhaamsa Luqmaan ilmaa dhaameen dhaama, shirkii irraa akka fagaattu. Taakkanaa jee. Taakka. Lammee isaa salaata akka dhaabdu, salaanni karaa kheyriidhaan nama jabeessa, akka salaata jabeessitu. Lama jee. Lama. Sadaffaa akka gartee qaraatii barnoota ammayyaatiis barnoota amantaatiis akka barteeffattu. Sadii. Haadha abbaa kan kee akka jaalattee akka du'aayii gootuuf. Amiin. Sadii. Shariikan kan kee, saahibban kan kee akka ittiin kijibne, akka isaan hin zallamneen sii dhaama. Ammaas akkasumatti wanni inni sii dhaama. Siif galaami yeroo ta'etti akka fayyadamtu. Waan dalaydu hunda Rabbiif jecha akka dalaytu. Sujuuda kan kee keessatti abbaa kan keetii fi ummaa tante kan irraanfanne, Rabbi rahamuhumaa. Rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Akkana meetti deebi. Rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Akka abbaaf kiyyaa fi ummaan tiyya isaanii naa ijoolleedhaan na guddisanii yaa Rabbi rahmata naa godhiif jettee haadha abbaa kan kee akka jaalattee du'aayiidhaas gootuuf, ijoollee haadha abbaa qaaliin goone immoo akkan shariikne. Si ta'e hubattee jannanni hirpha ummaa tanteetii jala jira, ummaa tantee akka du'aa irraa fudhattuun siidhamu. Si ta'e akkasi, maashaallah. Daawwattoota keenya, wanni inni isiniin jedhu gowwaa akka reefu himamuu sanirraa isin haa baraaru, islaamummaa warra waan seenuun jabeessee waan ammoo islaamummaa irraa nama baasus firraa eeguu isin haa godhuun isiniin je'a. Gaa'ee maaliin isiniin je'a gaa, xiqqoo qaban achuma darbanii hamma qabnu fidannee isinis tan gaa nuun dhageessisin ta asirratti ol hin baasinii bara isinis guddoodha. Sanii isin bira baay'eedha. Iddumaanuu ijoollee hogguun yeroo agartan na bilbila isinii galee asumarraaniin isiniif fida. Isiniif galaami kunoo bilbillinis ni gartaniimi, yeroo agartanitti bakka agartanitti dhiyeessa. Maaliif isin ammoo wanni isinirra jiru maasha Allah laa hawla walaa quwwata illaa billah irraa ja'a, hamileedha, mooraaliidha ijoolleedhaaf illee. Maaliif yeroon ammaa ni beektanii mire, yeroo teknooloojiidhaati. Kun sirbarra ijoollee leenjifataa mire, kunis waan adda addaarra leenjisaa miti, ijoollee hafizul quraanii jira, xiyya tanaan achi taayyattu baay'eedhaa jira. Yeroo agartan bilbila kanarra nu bilbilaadha, ijoollee san dhaynee fuuna. Yoo ni fidhaynee isinii fiduu dadhabnee wal gargaarra gaa, wal cinaa dhaabbanna, ni beektanii mire. Maaliin isinin ja'a? وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. هيا ندم ما شاء الله, ilmoo dhungachuu aadaa godhadhaa, ilmoo qaqqabachuu, mataa qaqqabachuu akkana fidhiyeessuu aadaa godhadhaadhaan isiniin ja'a. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.